Harka fuuna editii wayyeessan jedhama miltoota eekirra chaanaalii keenya sabskraayibii gochuu hin dagatina. Harka wajjiniin naannoo get and deposit methodidha. Methodonni kun maalidha? Dursa foormii waliin ilaalleera. Foormiin maalidha? User inputiin tokko gara serveriitti akka ergamuuf yookaan immoo akkasumas immoo save akka ta'uuf yookaan immoo akka cheekii ta'uuf fakkeenyaaf username login fa yeroo ta'utti warreen akkasiitiif karaa nuti ittiin erguu yookaan immoo request gochuu dandeenyu karaa kanadha, karaa foormiidha jechuudha. Foormiin kun immoo akkaataan itti daataa daddabarsuu yookaan immoo user irraa fuudhee gara serverii irraa akkaataa ittiin erguu meetidii lamatu jira jechuudha. Meetidiin kun lamaan immoo maal jedhamu? Get and deposit meetidii jedhamu jechuudha. Akkuma argaa jirtan kana asirra useriin kan inni inputii godhutu jira yookaan immoo text boxii jira, asirra inputiitu seenaa jechuudha karra warra kanaa jechuudha. Kana immoo karaa nuun ittiin fakkeenyaaf gara serveriitti erguudhaaf immoo meetidii lama fayyadamuun dirqamadha jechuudha. Meetidiin jalqabaa geetiidha. Geetiin maalidha jedhuu fi geetiin wantoota nuun inputii sana achirratti galchinu suni yeroo nuun submitii goonutti yookaan immoo achirraa daataa sana yeroo nuuni akka inni fe'amuu fi foormiin sun akka inni fe'amuu fi arginutti maal ta'a jechuudha. Wanti nuuni userii akka bakka inputii kanatti barreessine hundumti isaa eessarratti dhaqee mul'ata? Baarii kanarratti dhufee mul'ata jechuudha. Isa kanadha jechuudha get meetidiin. Kun egaa yeroo baay'ee kan inni fayyaduu fi searchii faatii fi filatamaadha jechuudha. Wantoota garaagaraa daatabeezii irra searchii gochuudhaa fi haala kanaan daddabarsuun ni danda'ama. Isaan kanaa fi gaariidha jechuudha get meetidiin. Garuu get meetidii wantoota nuun keessatti fayyadamuu hin qabne maal fa'aadha yoo jenne fakkeenyaaf username fa password fa warreen akkasii wantoota informationii sensitivii ta'an yeroo fayyadamnutti meetidii foormii sun ittiin submitii ta'u geetii gochuun nurraa hin eegamu jechuudha. Kanaaf iyyuu maal gochuu qabna jechuudha? Dirqama poostii gochuu qabna jechuudha. Gara poostitoon seeniin dura akkuma koodii isaa gubbaarraa argaa jirtan kanatti username foormiin keenya maal hin qabu? Meetidii tokko iyyuu hin qabu. By default immoo meetidiin foormii hundumtu maalidha? Meetidiin isaa geetiidha. Ishee kana hin dagatina. By default yeroo mara geetiidha jechuudha. Waan inputiin nuun asirratti barreessinu yeroo submitii ta'utti meetidiin ittiin gara daatabeeziitti yookaan immoo gara serverii biraatti ergamu maaleenyedha jechuudha? Geetiinidha jechuudha. Ammas keessatti nuuni define goone hin jiru. Akkuma argaa jirtan bakka foormii jettu kanatti meetidii define goone hin jiru. So gochuuf utuu ta'e bakka kanatti goona turre jechuudha. Ammaaf garuu isa kana gochuu yoo dhiifne maalidha jechuudha? Meetidiin kuni meetidiin ittiin darbu waanidha jechuudha. Fakkeenyaaf akka fakkeenyaatti kana immoo cheekii gochuudhaaf akkuma sila isinitti hime yeroo submitii ta'utti bakka kanarratti yookaan immoo URL baarii kana gubbaarratti mul'ata get meetidii yoo ta'e jechuudha. Isa kana immoo haala kamiin amma fakkeenyaaf yeroo keessatti username abdii yoon jedhee password 1234 yoon jedhee yeroo looginii godhutti akkuma argaa jirtan as gubbaarratti akka argaa jirtanii kunoo username inni jedhu vaaliuunsa abdii, password inni jedhu vaaliuunsa 1234 bataniin kilikite immoo loogin bataniidha jechuudha. Haala kanaan immoo maalidha? By default get meetidiidha jechuudha. Yoo garuu poostii ta'e poostiin immoo maalidha isa jedhuu fi poostii meetidii kan nuun jennu immoo poostiin bakka kanarratti fidee mul'isu wantoota nuun gashin wantoota nuun submitii goonu URL baarii gubbaarratti mul'isu gaafa gara serveriitti arginu yookaan immoo yeroo submitii goonutti jechuudha. Kana akkamittiin immoo bakka karaa sanarra ergasa jedhuuf yookaan immoo akkamittiin gara serverii yookaan iddoo biraatti ergasa jedhuuf immoo hypertext transfer protocol header fayyadama jechuudha. Haala kanaadha kan inni ergu. Kanaaf iyyuu arguun hin danda'amu jechuudha. Useriitti wanti mul'atu hin jiru yeroo inni akkas ta'utti jechuudha. Daataalee fakkeenyaaf faayiloota garaagaraa yeroo submitii goonutti akkasumas immoo daataalee sensitivii ta'e username, password, email warreen akkasii kana credit card number, social security number warreen akkasii kana yeroo submitii goonutti sensitive data warreen ta'an kana maal gochuutu nurraa eegama? Post meetidii fayyadamuutu nurraa eegama jechuudha. Kanaaf iyyuu mee post meetidii goone ilaallas gubbaarratti foormii bakka jedhu kanarratti maal jenna jechuudha? Meetida jennee meetidicha keessatti maal jenna? Poostii goona jechuudha. Poostii yeroo goonutti maalidha? Daataan asirratti nuun as keessatti inputii nuun galchinu kamiyyuu mul'achuu irra hin jiraatu jechuudha.
Fakkeenyaaf as gubbaarratti akkuma isa dura abdiin jedha paaswoordii 1234 godha jechuudha. Kana booddee loogiin godha. Akkuma argaa jirtanii daataan sun yoo sammiittee iyyuu bakka kanarratti dhufee hin mul'atu jechuudha. Fakkeenyaaf irra deebiin seensisa abdii 1234 yoon godhee loogiin yeroon kilikii godhutti bakka kanatti fidee mul'isu. Poostii meetiriin kan inni fayyadamu hypertext transfer protocol headeridha jechuudha. Kanaafiyyuu yeroo baay'ee wantoota sensitivii ta'anii fi isa fayyadamutu gaariidha. Wantoota akka searchii fa'aatiif immoo geetii yoo jenne gaariidha jechuudha. Geetii by default yookaan immoo silaamti isaayyuu foormiidhaaf meetidiin kennina yoo ta'e maalidha geetiidha jechuudha. Amma geetii yoo goones isuma sanadha jechuudha. Amma fakkeenyaaf abdii jedhee as gubbaarratti immoo abdii yoon jedhee loogiin yeroon godhutti akkuma isin argitanii vaaliyuun an kenneef sun maal ta'edha dhufees keessatti mul'ateera jechuudha. Kanaafiyyuu post and get meetidii yeroo foormii garaagaraa kireetii goonutti foormii sanaa fi meetidii isaa godhiin darbine yoo ta'e yookaan immoo daganne yoo darbine rakkina hamaa nutti fiduu sababii danda'uu fi of eeggannoodhaan fayyadamuutu nurra jiraata. Wantoota sensitiivii ta'anii fi post meetidii sensitiivii warri nuun jennu immoo wantoota namni tokko dhuunfaa isaatti qabaachuu qabu nama biraa fi kan sheerii hin taane jechuudha. Fakkeenyaaf kanneen akka yuuzarneemii, paaswoordii, imeeli warreen akkasii kana wanta achirratti dhoksuudhaaf nu gargaaru post meetidii fayyadamna. Yoommoo dhoksuudhaaf agazmaraa waan himti ta'e immoo maal fayyadamna jechuudha? Get meetidii fayyadamna jechuudha. Kana fakkaata galatoomaa kun miiltoo teekidha. Chaanaalii keenya sabiskiraayibii gochuu hin dagatina. Subscribe.